Ya Allah muati cagari, gada cake ya ilahi, dika kiti naraginye, ya Rabb alhamdulillah. Hayye, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninjenna lammi kiya lammi orum bagana jiraatani bagaha dhageettani akkasuma wanti ani jechuu barbaadu obboleessa kiyya Abdurahmaan waliin jirra. Anis maqaan koo Abdulfattaan jedhama. Mallaqa harkaa qabna. Malla inni kun kamaaliti yoo jettan obboleessa keenna Ridii Aadam kan biyya Masri yookaan magaalaa Kaayiroo keessatti fayyaa dhabe isaaf qarqaarsa namarra deemnee mana manaan riyaala 50 yookaan riyaala 120 akkasuma obboleeyyan teenya tashamaranii bakka dalagaa jiran riyaala 100 200 200 arjoomaniitiin hin jedhan walitti qabnee yoo rabbi jedhe baankii galchuuf deemuu henna. Qarshiin kun yookaan riyaala katarii meeqa? Riyaala 5,650 guyyaa lama sadi keessatti kan guurre jechuudha. Riyaala 5,650 guurreetiin hin jenne inshaallah yoo rabbi jedhe yoo baankiin argame inni erginaaf jennee deemutti jirra. Kanaafiyyuu rabbi jedhaa isinii haa deebuu inshaallah. Qarqaas akkasuma itti fufaa mucaan kun waan fayyaa dhabee siree irra jiruuf eegiddi tanaan dafnee dhaqqabne jennee waan akkasiittuu jira. Malla inni keessan kana wanti isin nu arjumtan jechuu barbaada. Galatooma rabbi jedhaa isinii haa deebuu. Duniyaa teessan tahabte keessa rabbi barakaa isinii haa kaayu. Akkasuma nama duniyaa fi diinii milkaa warra bisin haa godhu. Gara obboleessi kee yoo yaada qabaate yaada isaa dabarsa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilmaan Oromoo qaqqaalii as jalatti argamtan hundi keessanu akkuma nu ilaalaa jirtan akkuma obboleessi kee isiniin jedhe qarqaarsa keenyaa mucaa Ridii Aadam biyya Kaayirootti dhukkubsate san jechuudha. Isuma qarqaaruuf jechuudha kan nutis kaanee hirmaataatiin hin turre. Hirmaannaan keessanis baay'ee kan boonsee fi kan gammachiise ta'uu keessattu kan ijoollee shamarranii kan baay'ee nama boonsu kunis akkasuma garee gurfaa irratti jechuudha waan qabanii walitti qabanii waamanii mallaqa kana obboleessi keenyaaf arjooman akkuma agartan kana mallaqni kun ifaajee keessan jechuudha. Dafqa keessan isin obboleessi keessaniif laattan rabbiin isin irraa jalatu. Rabbiin dachaadhaan bakka isinii haa buusu isiniin jenna. Nutis dadhabne osoo hin jedhin bu'aa bayii meeqa keessa mana arabaa dhaquun sa'aatii kanatti yeroo kanatti lookeeshinaan bakkee magaalaa fagaattu jechuudha. Naannoo fagaatu badoo mara keessa deemnee karaa piistaa karaa asfaaltii hin qabne meeqa kan nam tokkoyyuu seenuu hin dandeenye mararra seennee qarqaarsa obboleessi keenyaa kanaaf fuunee asiin geenne jirra. Waan asiin geenne ammoo kunoo akkuma inni isin hime lakkoofsi isaas kanuma kan akka barreeffamaanis garee waasaappii irra isinii maxxansine san jechaadha. Haala kanaan jechuudha. Ammas ammoo gargaarsi asitti cita jechuu osoo hin ta'in kanuma itti fufuta'a. Kanaaf galatoomaa ulfa.